Fayyaa maalii qabdu? Akkam? Hojii si waan irraa irraa ka'e. Oo, baarage. Maal akka kabajamoo fi jaallatamoo. Har'aan tana gaa waan ajaa'ibaa qabannee isin dhufne tana durallee viidiyoo daawwattanii jirtanii har'a kunoo waan addaatiin qabadhee isin dhiyaadhee jira obboleeyyan kiyya qaalii fi jaallatamoo. Akkuma gartee quba qabdanitti miyyoon gartee jaartiin haati aanee jaalala haadha manaa isaa jechuudha. Isillee fuunee finnee jirra. Isillee kun talaaltanii gartan kana meeshaaleen kun hatattaa'u kana gartee warreettan komantii baay'ee kan itan waa'ee gartee gariin keessan aanee jaalalaa tettanii Abu Suleymaan kun kana bira taa'u kana na bira jira jechuudha inni amma wajjin jirra. Fuunee finnee jechuudha kunoo isillee as keenyee harka hiinee kunoo harkisii agartan kana arraan tana gaa gudii si baasu yana qixaaxa jabaa isii eeggate jechuudha. Qixaaxa guddaa isii eeggate isii gartee dakkan takka goonee irraa hiiku siiriin ammaas gartee mucaan itti jabaattee jirtee kunoo aana jaalalaa agartan kana akkuma duraan gartee laafee gartee akkasuma jira wanti mucaa gartee irraa siqaa hin jirtu daawwattoota keenya jechuu barbaadeeti. Hedduu takkaan gartee isinitti rifadhee wanti jiru. Akkamitti nuti kijiba gartee akkamitti isinitti kijibname fuula keessan dura waan kijiba akkamitti nuti kijiba akkamitti irra keenya nama fayyaa qaburra akkamitti silaa kijiba keenya akkamitti kijiba irra keessan nu jettan garuu warri komantiin gariin keessan Abu Suleeymaniin kunuu aanedha namni dhugaadha shakli nama wal fakkaatu sun jira waan ta'eef hedduu takka gartee wallaahi ani isinitti mufadhee garuu rakkoon qabu waan feetan jechuu dandeessu. Dandeessanii wanni gartee taame kun aanee jaalarra wanni taame kun gartee akkas nu jette si mudachuun kee waan hin oolle waan ta'eef obboleeyyan kiyya qaalii garuu hedduu takka nutti dogoggortanii jirtanii aaneen jaalala har'aallee borullee gartee fayyaa hin qabu jechuudha. Bakka jirtanii du'aa godhuu fi isillee finnee jirra isillee irraa hin feettee jirti. Gana ammallee gaafachuuf teenya viidiyoo fuulduraatiin isiniif marasanillee rakkoon qabu waliin dachaanaati. Isii waan isin jettuuf gartee daaraa goonee isii gaafanne akka isin irraa hiitu goone jechuudha. Saniif obboleeyyan kiyya hin dogoggorinaa hin dogoggorinaa bakka jirtanii jechuudha. Nuti waan soba akkamitti gartee fuula keessan duraan tetteenye kijiba akkamitti isinitti odeessine. Nuti yeroo hin qabnu kana gartee isin beeksisa isin waa goonee gartee isin garsiisuuf malee mudannoon tahaa jirru ka isin gartee garsiifnirra ka gartee isin garsiisintu irra guddaa jechuu barbaadeeti. Akkasii gaa bakka jirtanii guutuun keessan aana jaalalaa kunoo kalaaltanii gartan kana mucaan shiitaa isin darbee qulla jira jechuun qaamni isaa guutuun faabiidha. Edallee isinin garsiisa jechuu viidiyoo ta'an irratti illee hin dandamne da. Abu Suleymaan edan agarsiisillee naan jee hin garsiifne immoo isin. Mana kaan keessa jira bakka biraa jira jechuun itti qollofeetiin qulfii itti qollofee bira as jirra jechuun nuti yoo inni hin gabbaase akkuma gartan kana firatti fincaana. Alhamdulillah garuu fincaan haa fira fincaanu malee nama tumuu nama tumu. Dhiisee isa wayyaa jira xiqqishummaa lashi irraa jee hirriiba qofa irra darbuun takka ni jirti. Sanii fi jechuudha mana hin balleessu jee bakka meeqa isa achitti itti qollofe jechuudha obboleeyyan kiyya qaalii. Saniifuu gartee hedduu takka dogoggortanii hin dogoggorinaa isin jechuu barbaadeeti. Akkasi gaa obboleeyyan kiyya nuti kijiba waan akkanaa tana akkumaan gartee itti waan akkanaa itti farrisuu nu gartee numa huntaatu ka akkamitti itti farrifna osoo inni fayyaa qabu akkamitti akkana hennaa nuti gartee. Isin ammaan tana aanee jaalalaa jettan. Kun inni fayyisuu kana. Akkamitti itti farrifna nama fayyaa hin qabne dhugaan fayyaa hin qabne. Waan itti farrifnee miti kun obboleeyyan kiyya qaalii. Saniifuu hin dogoggorinaati. Warri gartee aanee jaalalaati jettanii gartee wanni jettan toobbaa isin fe'isaa jechuudha. Toobbaadhaan isin hin obboleeyyan kiyya. Kun Abu Suleeman qalaaltanii gartan kana nama qaama seeraa gurbaan gartee waa hundaanuu nama jaallatu ta'e isillee dhuyinee wajjin fuunee finnee jira jechuudha isin. Fuune finnee harka wal duubatti heenee kun finnee as jirra isin maan tana tana ati maan tana dure waan hin taane itti gooti mucaa kana. Ee tana durallee suma gaafatu jirra haadha gartee isin atiin tun haadha mana aanee jaalalaati. Haadha mana isaa taatee jaarsa kee akkamitti waan akkana daleetu Hee? Hangaa sun waraaree bar. Aartu duuba waan akkana daleeta wanni biraatu guutte. Mucaa kana zeetatti ni leeti. Aaree godhe gaa. Seeratti ni goote. Aartu duuba maal tana deemma irraa hiikamu ni hiiktati immoo mucaa kana. Mucaan kun ni garta akkuma quba qabdutti Ati gaa takkaa dhufteetillee hin laali silattuu akkamitti si dhiyaattaa miti. Nu giddiin qabee si fide malee. Irraa dhufte. Ee saniifuu mucaa kanatti immoo firra fincaana asummaa tanii balleessan kanumatti immoo madaba ni balleessa jechuudha filaasha kana guutuu isaa ammaan tana. Saniifuu ati immoo irraa hiikamoo laaltee garta. Garaan suma danda'ame tokko akkanatti saana akkanatti ilaaltu amma si danda'a garaan. Dubbadhu amma nu jalaan sun yookaan ta'uu kana. Dubbadhu dubbadhu. Dubbadhu dafii immoo siif ni hojii leeqa siif obboleessa keessan usuma us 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 abbuutii. Anillee. Ee us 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 abbaa kee hin gartu abbaa kee laa abbaa kee laa laa baabaa baabaa kee gartaame. Akkana goote ummaan ta'e baabaa kee. Inni waan turume waadummaan immoo tanaaf sin qabu booda wartee akkam taate akkam jettee meeti. Mee mucaa kana yoo mucaa kana garta akkana bo'aani siikkan godhe aani keenya laa. An guyyaa keessa mucaa kana ol barre malee biyyatti illee isa beekmeeti miti. Ani boo meelji boo ani boolji ilaalime namni waan maali maal ta'e? Maal ta'e? Maal ta'e? Akkam akkam jirta? Maal akka wayyaan jirtu? Maal godhaa jee? Maal godhaa? Nuti moo? Nuti waan godhu akkam hin beektu nuti waan asii waan. Maaltu isin fide? Nuti moo? Bu'aan duraanii na beektaati mee na laala sirriitti duraanii si bira jiraasiiti. Dubbii biraa nutti nuuf hin maye boo. Si beeku osuma hin beeku. Akkamiin hin bahe? Asirratti. Dubbii biraa irra nuuf hin akkam wayyamu akkamitti immoo kana si'achaa nanti yakka gartee waa meeqa muddatee gartee. Gaara meeqa seenee waan qareen meeqa seenee waan ta'u jiraati boo. Akkamitti wayyamu immoo akkami? Nama fayyaa qabutti taasan nama sammuu isaatu hin daleene. Biraa maal ta'e hin qaba. Eenyutu? Fayyaa maalii qabdu? Akkam? Hojii si waan irraa irraa fayyadu. Oo Gaara ga'e. maal afaan akkana? Na dhooyi taasa. Rarroo kuduraa fi. Har'aa akka irraa kan gahu. Akka irraa kan gahu maal raayifu. Isii gaa. Ajjeesu. Dubbadhu Suleeman miidhaku. Numaatu si nama dubbadhu gidduu oftii bara. Fincaanaa sirraa qaba. Eh? Fincaanaa sirraa qaba asitti as gaggeessi. Hiita muni. Eh? Usunaa tume. Amma itti godhe ani ittiin goone. Eh? Ittiin goone. Akkamitti godhi? Obboleessa kiyya itti godhe. Siifinis waliin harka keessaa qabdan immoo agartee itti godhi jennu si hiita murraa. Hiita muni turaamu. Ammoo nan Duuba ammaan kana gaafa itti goote san akkam gootanii itti gootan isin ammoo gaafa. ammoo. Quba qabda wanta akkam akkam jettanii itti goote. Angaa gosa naa itti goone hin jee. Akkam jettee itti goote gaafa sana akka jettee itti goote guutuu quba qabda takka takka lafa kaa'e. Akkam jetteen gaafas. Itti goone hin jee malee ani waan jenneen hin isa kan itti godhe. Akkamitti itti godhuu dandeessan duuba namni kun beekamu siin akkama lafaa kaasee sii malee namni quba qabu isa kanaas abbaa isaatis namni waan hundaa wartee quba qabu sirriitti isa malee suma malee nama biraatii miti. Akkami akkaataan itti goote guyyaa sana. Ni miidhaa nutti immoo. Ani dhayne barjala. Akkamitti hin dhagine sun hin garne itti jaachitti. Ammoo. Kijibatti roofin. Ani jallee. Aa na ajjeesan na jala Maal deemee isin maal isin ajjeese? akka geessi. Himtuu himin sin jaalamma dubbiin gartee immoo safaatan gartee obsiisu dubbadhu afaan na goggogee immoo. Barcuqqoo qalaasa kana si gadhiisa malee himi ni himta. Maalin Nan gugin ammoo. maalin maal? Tana akkanaa wajjin gartee. Sitti gaa hordoftoota keenya isin dhaammannee jiraatii irraa hin jettee jirti yaada isitillee baruu yoo barbaaddan kun isillee taasisu tanaati dure mee gaati sammaan tana yaada qabdu gartee inni kun abbaa mana keetiiti. Abbaa mana kiyyaatti illee itti dubbattee jirta. Hordoftoota keenya yaada kee gartee waan qabdu ibsiif gaati maal tana gartee. Ni ni kaatan irratti. Anillee barnuma naa beekaa. Aayet gaanis akkana innaan isaan asitti goona kana sibira jiraan jedhanii beekte. Obboleessi keessume. Haa. Kana asitti goona jeete gaanis nama akkas naan jiru arganna. Wajjin itti goone. Numa naadaniiti. Hayyeetu ammaan tana gaa akkamitu amma aartanii gaafa san dhugatti goote. Irraa hiikuu tanaas gaa amma guyyaa nutti hin dheeresini. Akkamitu ammaan tana irraa hiikuu tana ogaa. Amma irraa eeguu sana irraa waan hiikaadhees. Irraa ni hiika. Irraa hiikaa daruun bara irraa hiikuun daruun dirqama barsaniiti akka dhayiteeti. Abbaa mana keetiitti inni kun. Namni balleessan hin jiru silaa. Ilmi namaa guutuun Dhugaadha. dogoggora waan ta'eef tana balleessite eega badii ta'eef beekte. Inni kun abbaa mana keetiiti. Irraa hiikuu sirra jiraan siin jedhama. Dhaamsi gama kiyyaa kanuma. Irraa ni hiikaa gosanii barnuma naadhe akka aadanii immoo waan darbanii jedhu. Hayyee. Booda waan shi danda'ani. Ee dhugaadha sun akkasuma jiraati. Hayyee egaa akkasitti irraa nu hiikuun kee daruu dhiidhayina wajjirraa hiina gurbaa. Inshaallah hojii Hayyee taate gaa'eetii kalaas daawwattoota keenya gaa kunoo isilleen kun akkana jechaa jirti irraa ni jechaa jirti. Hanga gartee viidiyoo taaniin walitti deebinutti nu faana turan isin hin jaati nagaan.